Mamuja, oi, ada lacakan si Shakira bar tisu kan beratin siarge, amodi to kan beraran nanggal sum. Mali gadam mo imi mambu tai nama ferte mi vainti ke ratti. Oi, maltati. Ikenna gami ti kana bosada. Isim mo na ci bosse ka to mo balle si to jalaya. Nammi si jala sene lalao. Ya? Gudi nufun gudda do foya. Aka go to gifti go. To jala gudi. Bare do miti turu miti. So bani mi mana ta to miti yero na mai banti go. Keke sangkadilsa, keke jantaraga. Kanan warri kan nabilotani mo kam video to konjir. Warri share go tanu sintati oftani share go chu. Share natti ko nan dalaga ko. Setan ni kuni. Udah nguni jaga kau setan ni kuni silamani mu. Ba ini udah dicapar tanu. Mufata ada bitetan. Sini saya bisa ditalit. Aci debe mo widi bitetan. Sini saya bisa ditalit. Laginir arginir ada kata ni butani berarti intirbina. Mekapi sisa jar kani ani mo Quran di batani mo arkum ula kala gotani arkumano tu diwata. Mai mo kama mo ko watani bidani tan. Abu ummat kana wallahi malak anu nyatan o muslimat tatani kristani tatani mak anu nyatina sininje nuftani rotti nurati cafarina bakka sirat hargo sirat truno ko nanti zilai mata tu benda cafarot bala terus sirat hargo la saum kibir setoisti yoma baringar zaru qallate horingar yaw jamarte tiangidu ban rada badde jenna nan da badde je ajirta si wonta hori na nan itu manjira ojinko Isisha na so te dite la cosa ta sitti video ne tate profile ko tenu dan ta ke singkam noi Isisha kira ke nu achka do barbad ko jina sai jalat tu bajiru jalat garu moru tenu ratin sirbin Isisha tisi o barbad rangawa Isisha ne birki ni diti male kawa jete kam Isisha na so te la cosa ta video sitti matan tenu rati albat hori ala fin kam ne ngari yate kune nyet Utulah abika bati abba fada yello ka babba ke abba ke sodat rabbi no firat sodat abba fada in sodat ko baranda tit alatte kun male ma jenna ka mem bucu du masin kanyi bucu du masin yella sanoi na rabbi no firat sodat aw na madiftan kala no rati bayin narava mo kutto di singgo da kana bod ofsa fitat de tingiran amachi bantal kasawogo ma buja oi ada lacakan si Shakira bar tisu kan beratin siarge amodi to kan beraran nanggal sum mali gadam mo imi mambu tai nama ferte mi vainti ke ratti oi maltati ikenna gami ti kana bosada isim mo na ci bosse ka to mo balle si to jalaya nammi si jala sene lalao ya gudi nufun gudda do foya aka go to gifti go Jala gudi, bare do miti turu miti. So bani mi mana ta do miti yero na mai banti go. Keke sangkadilsa, keke jantaraga. Kanan warri kan nabilotani mo kam video to konjir. Warri share go tanu sintati oftani share go chu. Share natti ko nan dalaga ko. Alhamdulillah siya galani kuno wagage nye fadluma ketini. Assalatu wassalamu ala nabi zaini. Wali wasabi undo tota sani wala tabin momento taun dumatin milkesi ya Allah ya Rahman ya Rabbi nubadaf tedin islamatin milkesi ya Allah ya Rahman gafa sabba ma badin jiranu mana ya nagafa chu ergatan jaramana Nitin hati ma badin jirubba mana Netin bagolte malas ini kena kaninna leukatu toko jirti mana sinu mazinin ko di jennan sino wang kabdua kabe tanjenna nabiyin ka bani dua tikadanna tahanil matang burung jego tamnan mujiza adaf kana tasis rahman tin milke ese ya Allah ya Rahman takbir masam sashir bir matam sashibir salamatan muniram fadde assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mare Kanda barak kamar kara kata kanda barak kata diraja
tokko dhabee gubaa keessa taalaa kunuula tokko immoo wal bira naqee ta'a. Ani numaan kun bakkuma dalagaatti viidiyoo kee argeen achumaan sirra bu'ee maa tokkuma nuun gahi malee mucuudhuma qilleensuma isaa nuun gahi malee mina gubaa yeroo kun si'aa kun jedhu akkana abbaan sheer natti goote sin anuma gubuun malee tolii miti qarcaacichaa diraa tokko naa gahi malee yaa rabbi goota ini rakas akkanaa isa jira laata ahi rakkanne teenya akana boleessa koo sifa milkeessu baga rabbi si milkeesse sillee nullee du'aa inuu godhime tokkuma lama miti tokkuma ka rabbi nuu buusitti qarcaacicha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu maashaallah baga rabbi irraan isin gahe alhamdulillah nagaa kooti na arrabsaa jirtu akkan coomer gaartu arraba keessanii walla baroon jiran boyye wallahi application yum fayyadamni as keessa baroon jira alhamdulillah wannan isinin jedhu na arrabsaa jirtu uyye annama miidiyaa irraa galu arraba keessanii ittuu na coomsa wallahi viidiyoo dhuma dhabame amma gaa yaa ijoollee waan sheer natti godhan dhabanii viidiyoo san irratti hojjedhee dabarse isa natti ergu ani immoo viidiyoo tokko irratti lamii dalaguun faarinnati nama godha kanaaf isiniin jechuudha an wannan isinitti dhaammadhu warri na arrabsitan na arrabsa saree naan jedha maaloo jaan jedha garuu haadhaaf abbaa koo arrabsitan rabbi isin hin dhiisin utuu haadhaaf abbaa qabdu haadha kootiif abbaa koo arrabsitu yookiin haati koo jiraatte abbaan koo jiraatte hin beettu alhamdulillah haadha koo illee nan qaba abbaan illee garaa kiraa deeme rabbi siraa mataa godhuu fi du'aa inaa godhaati innan isiniin jedhu warri na arrabsitan waa haadhaaf abbaa kana akiraatti ol gaafan rabbitti isin kennadhe warri haadha nama arrabsitu as keessa deemte akiraa ta'u hundaafu isinitti haadha namaa jettiitu haadha qabdu nama hedduun argaa jira haadhaan nama arrabsina haadha utuu qabdan abbaa utuu qabdan yookiin haati sun jirti yookiin abbaan sun hin jiru nama hangalu dubbii rabbi maal ajiraattu adiif maaliif haadhaan nama arrabsitu anamma kana keessaa yeroon viidiyoo dalagu takka diqaala namaan jedhee beekaan wallahi viidiyoo koo keessatti diqaala haadha keetii maal abbaa keetii jedhee hin beeku inuma narrabsaa ati sirba kana maaf sirbitaa sirraan bareedu arma akkana goote dabbaa akkana goote jedhee narrabsa malee takka namaan akkana abbaa keetii haadha kee jedhee hin beeku maaliif haadha koo hin qaba haadha hin qaba abbaa koo nama raaru jari lammaanuu isin kan du'e rabbi rahmata naaf godhu isin jirtu nama rafti maal kanaafu jennaan haadha utuu hin qabu haadha namaan arrabsu isa immoo dhufee sirbu ammayyuu taanaan si duukan jira ol ba'i sirbu nan dhiisin seyin inuma dhiifte badeem mala gidduu qaba wallahi hinniisu amma rabbina jiraachisu kanaaf laayivii halkan immoo wanta niiseef jarattii tokko tamma gidduu kana immoo cimtee jirti du'aa inoo godhaa wallahi bakka jirtanutti du'aa godhaa malee qabaan jabaatee jira immoo keessa kaateetti utullee nu qabdee nu galchiteellee waan jedhu kunoo gaa mana hidhaatti dhaqanii rakkachuudha maanaa rabbi bakka jirtanutti du'aa inoo godhaa warra mana hidhaa jiru du'aa godhaa hundaafu nullee warra bakkee jiru achi dhaquun oollu gidduu kana laafunoo kaleessa dheengadda qabaa jirti